ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، فله الحمد والشكر faaruun kan Rabbiiti. Rabbiin warra duniyaa fi akhiraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Muraada keenya Rabbi nu haa guutu, waan sodaanne immoo Rabbiin najaa nu haa baasu. Insha Allah, yoo Rabbiin fedhe yeroo gabaabaa asirratti waliin turru keessatti wanni irraa wal yaadachiifnu علو الهمة في طلب العلم الشرعي، يعني نما والتوكت وكقبو علم شريعة بربادو كست وان جدو تآي رب فدي. إن شاء الله ثاني dubbodhannaan dubbachuu barbaadeef malee silaa kan isaanii dhaggeeffachuu ture. Erga isaan jedhanii immoo amma Rabbiin nu yaadachiisa, insha Allah wal yaadachiifna, warra itti fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Ilmiin shari'aadhaa dhaalma gartanii ambiyootaati. Ambiyootiin isa kana kan nu hambisanii deeman. Beektoleen booda isaaniidha isa kana kan baadhatan, kan dhaalanis kana. ينفون عنه تأويل الجاهلين وتحريف الغالين وانتحال المبطلين. irraa dhabamsiisu, irraa mormu, hiikkaa wallaalotaadha, jijjiira gartanii warra wasanaa bahee daangaa bahee irraa dhabamsiisu, kijiba warra kijibdootaadha, soba warra sobdootaadha irraa deebisu jechuudha. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akkana jedha: من طلب العلم ليحيي به الإسلام فهو من الصديقين ودرجته بعد درجة النبوة. Jedha مفتاح دار السعادة kitaaba isaa keessatti. Namni ilmii barbaade akka ittiin islaamummaa qulqulluu kana ittiin jiraachisuuf jecha namni ilmii barbaade jedhe, inni siddiiqotarraayyi lakkaahamaa, sadarkaan isaadhaa booda sadarkaa nabiyyummaatti argamaa jedha Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Sadarkaan ilmiidhaa guddaadha jechuudha. Namni gallaale jedhan واقع الناس في العصر الحاضر، waan namarra argamu kana, mul'atiinsa namaa kana zamana hadhaa keessatti namni gallaale رأى ni arga قلة اهتمامهم بطلب العلم الشرعي، xiqqeenya itti yaaduu isaaniidhaa arga ilmii shari'aa barbaaduu keessatti jechuudha. وأن الهمم والعزائم قد فترت عن تحصيله. Himmaan namaa, kutannoon namaa dadhabdee jirti. Ilmii shari'aa kana argamsiifachuu irraa dadhabdee jirti. وأن الناس قد اشتغلوا عنه بزخارف الدنيا. Namoonni ilmii shari'aa kanarraa shaagalamanii jiru. Shillimaata addunyaa kanaan, abaaboo addunyaa kanaan irraa shaagalamanii jiru. متعللين بأعذار واهية وحجج باطلة، cillaa godhatanii cudrii dadhabduu taate, ragaa badduu taate cudrii godhataniitiyyi. Kanaaf kaa qara'uun nuu mijatuu dhabee jedhanii cudurii dadhabaa lallaafaa himatanii irraa hafu jechuudha. Kanumarraa ka'uudhaan ilmii shari'aa irratti wal kakaasuun isarratti wal jagnoomsuun bareechee barbaachisa jechuudha. لماذا الحديث عن علو الهمة في طلب العلم؟ لماذا الحديث عن علو الهمة في طلب العلم الشرعي؟ مالي فيها سأم برباتشي علو الهمة را يعني قلت أرى همة ما قلت أرى سأم مالي برباتشي علمي شرع بربادو كستي وانت برباتشي لأن أي دعوة إلى الله لا تقوم على العلم الشرعي الصحيح المستمد من الكتاب والسنة ومنهج السلف الصالح، فإن مصيرها إلى التهاوي والسقوط. أي دعوانا أي وامتشادا كما ربت كان علمي شريعة كان رتي قريب نابتين علمي شريعة قل كم مد صفتما تي برك صفتما تي قرآن الرا حديث الرا كرا سلفوتا غغاري الرا كم برك صفتما تي كان الرت دعوان قريب نابتين فإن مصيرها إلى التهاوي والسقوط. ديبين سيدا غرما خفيسات يجو جوما هرچين ساتي يجو أين دعوادا قرآن ربي رت نابتين سنة إرجما ربي رت عليه الصلاة والسلام نابتين منهج سلف ذوت غغاري رت نابتين كان أجرام برك صفتمين ديبين سيدا غرما خفيساتي غمما هرچين ساتي يجو. أما إذا قامت على ذلك كافمو كنرت آبت كنرت إجارمت قافجت فإن الدين الصحيح سينتشر بين الناس. دين قل قلون توحيد قل قلون سنان سينتشر بين الناس. جنا يدون ما تدرير يجال هندرير يدون ما ويقبلون إليه اتقرقلون مؤني فيعلو صوت الحق وينطفئ صوت الباطل. سقلين أقا أولمتاء سقلين حقا أولمتاء سقلين باطلا قدمتاء ندام يجو ديمسكين قرآن الرت حديث الرت منهج سلف الصالح الرت إجارمي gaafa kanaan deemne da'awaan keenya kanarratti ijaaramee gaafa jedhe kanaan gaafa dhaabate diiniin qulqulluu yedduu namaatti ni diriira. Ummanni diinii qulqulluu kanatti ni garagalu. Fayaclu sawtu lxaqi sagaleen dhugaas oluma ta'a. ويقبلون إليه فيعلو صوت الحق وينطفئ صوت الباطل سقلين باطلان آمة. ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. قافت قمدوا مؤمن توني تمسى ربي كنجتشو نصر ربي أرقتشو الآن أقبته يجتشو. نتحدث عن علو الهمة والحماس لطلب العلم الشرعي. نها صفنا علو الهمة رها صفنا يعني كي قلتوا كقب جقنوم وكقب علم شريعة بربادو كسد. لأننا في زمان ضعفت فيه العزائم وفترت فيه الهمم عن طلب العلم. نتي يرو كست كتنون مارت أبدي همان مارت أبدي لافت علمي بربادو الرا يرو كسي كست جرى يجو كنماف dirqama ta'a. Ilmii barbaaduun irratti wal kakaasuun dirqama ta'a jechuudha. لأن هذا العلم هو شرع الله وهو ميراث النبي صلى الله عليه وسلم. علمي شريعة كانتو بيكم سجة كانتو شريعة ربيتي علم نبي ربيتي عليه الصلاة والسلام. ومن حقوقه علينا أن نحفظ ميراثه عن الذهاب والضياع. حقم رسول عليه الصلاة والسلام نراك أبا نرى وان سان سلا نرى آلا جدن كان تكفتشودا أكن نبني أكن نبيوم كان إيقتشودا. ولا يكون ذلك المساني إيقتشون كن موهن تأو هن أرقموا إلا بطلب العلم الشرعي وتحصيله. علم شريعة بربادو الأمالي أرقم صفة الأمالي هن تأو جتشو. كناف متدري كنرى حاصفنا. نتحدث عن هذا الموضوع لوجود الدعوات الهدامة والفرق الضالة التي تدعو إلى إهمال العلم الشرعي. دعوان وامتشك قفاتي ججقاتي وانجروف جرين جلتون قرار دبدون كنما وامتو علم شريعة كان قديسوت علم شريعة كان إيسوت كنما وامتو وانجرتوف. وتحث الناس على الاهتمام كنما ككافتو يجود اتياد بأمور تافهة أمروا تفتما قديت ومناهج منحرفة وبدع ضالة كرا باس جلنا جلتا كيست كان رت كنما ككافتو وانجرتو الآفي علم شريعة رت ككافنا. ومن هنا يلزم على دعاة الحق دعاة حق الرت لازم تأ إسان لزم إسان قبتا أن يجتهدوا ججباتون في طلب العلم الشرعي علم شريعة بربادتشو كست ججباتشو قبو أكا لبسانيس تكسنو بجج لبنا دراسة كتسكنو بجج ضد هذه الدعوات الهدامة وألا وامتشا ججقدو كقبتو تاتي خانات يجو. وانت علمي شريعة كنا الراها صفنوف الرتي وني والككافنوف لأن الكتاب والسنة قرآن حديثني جاءت تحث على ذلك كان الرتي ككاسون افتيت يجو. وكذلك هو منهج سلفنا الصالح ومن سار على هديهم إلى يوم الدين. أكما كان إني منهج كرا سلفتوتا كأن ققاريت warra qajeelumina isaanii irra deemaniiti hanga guyyaa qiyaamaatti jechuudha. نتحدث عن طلب العلم الشرعي لإيجاد الشباب المسلم المتحمسين للعمل لدينه ونصرته على بصيرة مستمدة من الكتاب والسنة ومنهج السلف الصالح. علم شريعة برباد الرّ نهاصفنا وانجرنو في درققوني مسلمة جقنما كان قبن حماسما كان قبن در ربي تهججو داف در ربي نصرو داف خبنو دان در ربي تهججنا كان جدن وانجرنو في ججو. قرآن الراكبر في صفتمت سنة رقم ربي منهج سلف الراكبر في صفتمت والرهجن نجن والرجل وانجرنو الرهاصفنا. علم شريعة كبرباد ما تأسم مال إني فما هو العلم الشرعي المطلوب؟ علم شريعة برباد ما تأسم مال. إن العلم الشرعي الذي نرغب في تحصيله هو العلم الصحيح المستمد من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ومنهج سلفنا الصالح. علم شريعة كيستي كجيل شفنو أرقم سيفتشو كيسا كيستي علمي قل قلو تأسنا. Kan burqisiifatamaa ta'e sana Qur'aana Rabbii irraa, sunna ergamaa Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam, manhaja salaftoota gaggaarii irraa jechuudha. وهو يوصل صاحبه إلى تقوى الله. علمين أجرى بركسيفة سن نجيس صاحب سارة تقوى ربي تجيس جتشا، صدى ربي تجيس، ومراقبته وخشيته. ربي نفرتك إيتورت ربي صدى جرت سجيس علمين كسيب. سبحان الله. ومراقبته وخشيته، ربي صدى جرت ربي نفرتك إيتورت nama geessa cilmiin qulqulluun kan Qur'aana Rabbii irraa burqisiifatame, sunna ergamaa Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam burqisiifatame, karaa salaftoota gaggaarii irraa kan burqisiifatame sun sodaa Rabbiitti nama geessa, Rabbiin ofirratti qeedutti nama geessa. وهو العلم المقصود منه العمل به. Inni cilmii ittiin yaadameedha, ittiin qassadameedha, ittiin hojjechuun jechaadha. Cilmiin sodaa Rabbii namaa fidu, muraaqabaa Rabbii namaa argamsiisu, cilmii camalaati, cilmii hojii qabu jechuudha. لا مجرد الثقافة أو زيادة المعلومات والحصول على الشهادات كنامت مجرد مجعلما أرقتشوتف برنوت من دبلت آلاف شهادة وهي رقا وهي أرقت آلاف مجرد كان برتشوتف علم صدى ربنا ما في دوسة كنامتي يعني نما collummaan argadha, barumsuman dabaladha, shahaaduman argadha kan jedhan sana qofaa miti. Isa kanaa miti inni sodaa Rabbiitti nama geessu. Ilmii ittiin hojjechuu yaadame sana jechuudha. ولا يعني حثنا على طلب العلم الشرعي وتحصيله أن نغفل عن الجوانب الأخرى التي يكون بها تكامل الشخصية الإسلامية. Yeroo kana jennu ilmii shari'aa irratti kakaasuu irratti yeroo jennu, argamsiifachuu irratti yeroo jennu, sarratti kakaafna yeroo jennu, dagachuu miti. Jaaniba biraadha, cinaa biraadha kan ittiin guutamiinsi nama islaama ta'edha argamu jechuu sun dagatamuu qabaa jechuu miti. Sanattis shaagaluu irraa, cinaa sanattis waan bukkee jirutti shaagaluu irraa hafiinsi hin jiru. Akka lubbuu ofiidhaa guddisuu, sunnarraa danifatu, gama Rabbiitti biyya waamuu, lakki an ilmii barachuutti hin jira yeroo ammaa, qaqqabee daawaan godhu, qaqqabee sunnas hin salaatu sanaa miti. Zikirii zakkaruu waan kana malee jiru jechuudha. قال ابن تيمية رحمه الله تعالى: لا بد للعبد من أوقات ينفرد فيها بنفسه في دعائه وذكره وصلاته وتفكره ومحاسبته لنفسه وإصلاح قلبه. جاء ابن تيمية رحمه الله تعالى قربتش أفنسان قبو يروون ساجرات الرافنسين جرو يرون النتين لبوسات قبابه ويدا ربين كالتشو كست، ذكروا كست، صلاة كست، تفكر جمي كست، لبو في قرتشو كست، قلبي في تلشو كست، yeroo ittiin qophaa bahu wayii qophaatti bohii qabaachuu irraa hafiinsan qabu jechuun Ibnu Taymiyaan rahimahullahu ta'ala majmuuca fataawaa isaanii irratti dubbatan. نريد طلبة العلم الذين يعظون الناس بحالهم قبل أن يعظوهم بمقالهم. نفينا طلب علمي لا فينا ورنا مقرسن حال ثانيتين، حال مسانتي ورنا مقرسن بربانا قبل أن يعظوهم بمقالهم. Otoo jecha isaaniitiin naman gorsiniin dura haala isaaniitiin warra nama gorsanu feena. Rabbi warra akkanii ka Rabbi nu haa taasisu. قال الحسن البصري رحمه الله: كان الرجل يطلب العلم فلا يلبث إلا يسيرا حتى يرى أثر العلم في صلاته وخشوعه وكلامه وسمته. من كتاب الزهد لأحمد بن حنبل رحمه الله تعالى. حسن البصري أكن جدني كان الرجل يطلب العلم تأي كان علمي برباد، علمي بربادا، فلا يلبث إلا يسيرا، يروتكم لوان ترجل. Hamma isarraa mul'atutti jedhe faanni ilmiidha. Faanni ilmii achumaan irraa mul'ata jedhe subhaanallah. Salaata isaa keessatti, khushuuca sodaa isaa keessatti, haasaa isaa keessatti, haala isaa keessatti irraa mul'ata jedhe subhaanallah. Rabbi warra akkanaa Rabbi nu haa taasisu. Hanqina akkanaa mul'ata yeroo hadhaa kana. Al-Islaam يدعو إلى علو الهمة في جميع أعمال الخير. إسلام نمواما علو الهمات نمواما يا قررات همة قررات نمواما هجي هندك ست هجي خيري هندك ست يا أولانا قررات أباتشورة نمواما. ومنها طلب العلم الشرعي. يا أولانا أباتشوراي هند هجي كست سنرى علم شرعي بربادون علو الهمة تهاجم هجي خير الرأي. قال جل وعلا: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. هجي خيري كستي أكا والدرقم أكا والدرقون ربي النخاقاس آياكنا كست أكا هجي خيرة والدرقم نجتشو. رقمان ربي عليه الصلاة والسلام هجي قاري أن سيادة ددفاتي هجي قاري هجتا فستكون فتن قنا أرقمت فتنان نرفتي كقطع الليل المظلم أكا فتاها الكني أكا تجألني فما دكني فما تأسنتي فتنان قنا أرقمت رفتي وطو فتنان أكا ناشنت النفن هجي قاري تسيادة الرسول عليه الصلاة والسلام. رواه مسلم وغيره. فالمؤمن الجاد مؤمن شمان ججباتا ينافس في أمور الآخرة. أمروان آخرة كستي والدرب مجتشات والدرب ورباد يجتشو. قال الحسن البصري رحمه الله: إذا رأيت الرجل ينافسك في الدنيا فنافسه في الآخرة، ومن نافسك في دينك فنافسه. من كتاب لطائف المعارف لابن رجب رحمه الله تعالى. يروق قربا وهيدا أرجته الدنيا كستي كان سدرقم أتمو آخرة كستي درقم. أحسن البصري رحمه الله تعالى. نما الدنيا كان سدرقم بربادو دنيا كان من درقم عند الإنيتي آخرة هجتون هجي آخرة درقم أتمو جد. نما دين كستي سدرقم بربادو أتسدرقم بربادو دربو بربادي جدا. كنافي علمي شريعة بربادو رج ججباچو قبنا ارت جگنومو قبنا. أسباب تحمس وتشجع على طلب العلم الشرعي. أو متى دبنا سببا نما جگنومسو كاكاس علمي شريعة رج هدودا سنرى سببني ارت نما كاكاسو توكو معرفة حكم طلب العلم الشرعي. بيكون ما أولا حكم علمي شريعة بربادوكم مالي حكم سمالي إسجدوا كان بيكودا علمي شريعة كان الرا وأن تكو تكون مرة واجبة أجرة تكو تكون مرة فرض عيني وأنت أجرة جلتو. لقوله عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم. رواه البيهقي في الشعب وهو في صحيح الجامع الصغير. علمي برباد دركما شوفنا مسلمة إيرهن درتي علمي برباد دركما جاء الرسول عليه الصلاة والسلام. علمي توكو توكونا مرة دركما توكنا الرأي. أصول الإيمان الستة هندوان إيماني جهنسن أركان إيماني جهنسن سرت بيكون وان أركان إيماني جهنسن ديغ بيكون أركان إسلام ما شنن بيكون شروط إسا أركان إسا واجبات إسا بيكون كلمة توحيدا شروط قبا أركان قبا إسا كان بيكون كعلم معنى لا إله إلا الله هيك لا إله إلا الله كبيكو هيك محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام بيكو شروط إسا بيكو وان إسا ديغ بيكو وان قوت من سارق إسو بيكو علم الطهاران كان أقول كل فنا بيكون أكا صلاة. Akkaataa soomaa, qabeenyaan keenyaan akkaataa hajjiitti godhan, qabeenyaan keenyaan akkaataa zakaatti kennan, waan kana hordof kun fardal ayn tokko tokko namaa irratti dirqama ta'a baruun jechaadha dura bu'ee. Ahkaamni mucaasharaa waliin jireenyaa warraa wajjin jiraatan, mucaamalaa walii wajjin godhan, akkitti bitan, akkitti gurguran, akkitti firooma fufan, warra ilmoo ollaa wajjin akkitti jiraatamu, murtooleen bittaa fi gurgurtaa isa akkanaa beekuun tokko tokko namaa irratti dirqama waan ta'u. وللمزيد راجع بحثا في كتاب مفتاح دار السعادة لابن القيم رحمه الله تعالى جرت لبتا. فالعبد يلزمه معرفة وطلب علم الحال. Garbichi isa qabata, isa lazzama beekuun barbaaduun ilmii haalaa jechuun ilmii hamma keessa jiru waan amma taajumu kana baruun jechuudha. Dirqama. فإذا أراد الصلاة لزمه تعلم أحكامها. Alagahee salaannitti dirqamee buluugatti aseenee salaataa gisee ka'u ahkaama salaataa baruun dirqama ta'a irratti. Akkuma kana hajjiin, akkuma kana zakaan, mucaamalaan wanti kana malee jiru. Wanta akkanaa kun fardal aynii jedhu, tokko tokko namaa irratti barachuun dirqama kan ta'u. Kan tokko barannaan tokko irraa kofuu miti jechuudha. Ilmii shari'aa irraa waan immoo fardal kifaayaa ta'utu jira. Gariin barannaan kan garii irraa kufu jechuudha. يجب على الأمة في مجموعها هند أمة التي درقمة يوم مو كستا كأي قرين برت مو إن كفا أمة سنرى درقم نجر قرين اتين أبنان علمي شريعة الرا كان كناجر علمي شريعة الرا كما كان ومستحبي تيتم مجرى جالة ما كانت تيتو جرى. Isa kana yoo hojjete namni kan irratti beendaa argate, yoo dhiisummoo qixaaxan arganne jira. Inni kuni أكثر علوم وهو أكثر علوم الكتاب والسنة، وهو ما يسمى فضل العلم الذي هو خير من العبادة. فإذا علمنا أن من العلم ما هو فرض عين، إذا علمي كان الراوان فرض العين تجرى تكو تكو كين يرد كما وانت أجرى يتشوغا بر يتشات قوية الهمة، همة كين ينشمتي يتشات himmaa keenya cimti ahaa dirqama waan narra ta'e hin gateetaa araadaani yoo dhiise kan itti gaafatamu hin gateetaa araadaa gaafa jechuu beekne himmaa keenya cimti ilmi shari'aa kana barbaaduudhaaf, lirafci ismi wanjala ofirraa kaasuudhaaf. Akkuma kana yeroo barre ilmi irraa waan jaallatamaa ta'u jira jechuus gaafa beekne mustahabbaanni ilmiidhaa mustahabbaata ibaadaa kaanii irraa caala jedhani kunis nu jennoomsa ilmii isa mustahabbii kanallee barachuu irratti nu kakaasa. فمعرفة الحكم الشرعي حكم شريعة بيكون علمي بربادو داف isa jagnoomsa jannummaa kennaaf jechaadha. Gaafa beek isa jagnoomsa jechuudha. Akkuma kana waan dabalurraa ol ta'insa himmaa namaa waan dabalurraa ilmii kana baruudhaaf barbaaduudhaaf معرفة فضل العلم والعلماء، صدركم علمي سنة بيكون صدرك علماء إذا بيكون أجري بين دا علمي شريعة بربادون أبو بيكون كنس وأنما جنهم سراي وأن اتنمكا سراي يجو. في الصحيحين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. ربي سبحانه وتعالى نما خيري قدا فدف خيري قدا ورفد من ربنا هاتايزو نما خيري قدا فدف ربي ديني مساكنا صبر سيساج الرسول عليه الصلاة والسلام فقهي كناف بيكم سكناف دين كسك جدا خيري قدا قافل إبليس سبحان الله. وفي السنن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما، sadarkaa ilmiidhaa beekee namni sadarkaa culamaa'idhaa beekee sadarkaa ilmii barbaaduun qabu beendaan isaa akka ta'e gaafa beeke jagnummaa kennaaf akka inni itti ka'ee baratu isa godhe jechaadha. Namni seene. Barbaadaa haala ta'een jechuudha. Namni karaa tokko seene, karaa wahii qabate ilmi shari'aa barbaaduudhaafi, سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Karaa gara jannataa isa geessu Rabbi isaa laaffisaa. Sababaan ilmii shari'aa kana barbaaduutiif karaa ilmii kana waan seeneefi, karaan immoo ittiin jannata seenu Rabbi isaa laaffisa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Malaa'ikoonni kabajamoo ta'an kun, kan yeroo tokko Rabbiin hin wanjalle, ajaja Rabbii kan bakkaan gahan kun, لتضع أجنحتها, qoochoo siidhaa lafarra afti jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Qoochoo siidhaa lafarra keessi لطالب العلم, nama ilmii shari'aa barbaadu kanaaf, رضا بما يصنع, wanta inni hojjetaa jiru kana jaallachuudhaafiyyi qoochoo sii lafarra afti jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Caalima immoo, beekaa ilmii nama barsiisu, ليستغفر له, dhiifama isaa barbaada. Wanti samaawaatii keessa jiru, wanti dachii keessa jiru dhiifama Rabbirra isaa barbaadaaf jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hattaa qurxummiin bishaan keessatti jirtu dhiifama beekaadhaa barbaaddi jedhan. Nama ilmii shari'aa nama barsiisu kanaaf dhiifama Rabbirra gaafattiif jedhan. Fadliin caalimaadha, beekaadha, caabidarra, nama akkasitti Rabbi gabbaru sadarkaan inni qabu كفضل القمر على سائر الكواكب, akkuma sadarkaa caaliinsa jiini kun qabuuti hurjiirra jedhan. Akka jiini hurjii caalu kanatti caalimni caabida caala jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. وإن العلماء ورثة الأنبياء. Culamaadha jechuun dhaaltolee anbiyaati jechuu. Rabbi warra akkasii Rabbi nu haa taayisu, Rabbi itti nu haa qaqqabsiisu. Sadarkaan sadarkaa jabaa isa akkanaa gaafa beeku namni hin taa'u halkanii guyyaa in jajjabaate akka iddoo kana gahu barbaada jechaa. صحيح الترغيب. وعند الطبراني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غدا إلى المسجد لا يريد إلا أن يتعلم خيرا أو يعلمه، كان له كأجر حاج تاما حجته. صححه الألباني في صحيح الترغيب. رواية طبراني، رسول عليه الصلاة والسلام: namni ganamaan gara masjidaa bahe, haala waa tokko hin feenen, khayrii barachuu malee, takkaa barsiisuu malee, isaaf ta'a beendaan haajjiidhaa isaaf ta'a, hajjiin isaadhaa guutuu ka ta'e sun jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Nagada akkanaa kanatti Rabbi nu haa kaasu. Nama beekee nagadatu Rabbi nu haa taa'isu. Waan laafaadha bara abbaa Rabbi laaffiseefi. Fadli ilmii shari'aa irraa, hammas sadarkaa ilmiin shari'aa qaburra, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyi isaadha alayhi salaatu wassalaam ajaje akka inni isa kadhatu, akka Rabbiin ilmii isaa dabalu dabala akka inni kadhatu ergamaa isaa ajaje Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. فقال تعالى: وقل رب زدني علما. Yaa ergamaa kan koo alayhi salaatu wassalaam jedhi na kadhu, yaa Rabbii kan koo ilmii naa dabali jedhii na kadhu jedheen Rabbiin rasuulaan alayhi salaatu wassalaam. فلم يأمره بالدعاء والازدياد من أي شيء آخر. Hin ajajne Rabbiin rasuula alayhi salaatu wassalaam, kadhachuutti hin ajajne, dabalachuutti hin ajajne, waan biraarraa ilmii kana ta'e malee. وكذلك akkuma kana فإن الله تعالى, ربي قدته قلته، أمر الناس بالرجوع إلى أهل العلم وسؤالهم. ربي نموت أجج جرى أهل العلم تديبئ، أهل العلم تديبئ، ور علمي قبل تديبئ، waan sin rakkise isaan gaafadhaa, isaan irraa baradhaa jedhee Rabbi. فقال تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Warra ilmii qabanu gaafadhaa, warra beekuma qabanu gaafadhaa, ofii keessanii kan hin beekne yoo taatan deemaatii warra waa beekan gaafadhaa jechuun kunis ilmii irratti waan nu kaasurraayi, sadarkaa ilmii ahli ilmii irratti waan akeekurraayi. وهذا يدل على فضل العلم وأهله. Sadarkaa ilmiif ahli ilmii irratti waan akeekurraa jechuu. Ammas waan akeekurraa على شرف العلم الشرعي وفضله, kabaja ilmii shari'aa qabu irratti waan akeekurraa. Sadarkaa inni qabu irratti waan akeekurraa an na'lama nuti beekuudha. بأن الذي يقدم في المناصب والولايات الشرعية هو الأعلم والأتقى. نمني فون دربوفم صدركا أدى كيست ولاية عنقما شريعة كيست نمني فون دربوفم هو الأعلم والأتقى. الربيك كإرصد ربي قبط فون دربوفما كنس وعلم الرتي كيف الرأي. قال صلى الله عليه وسلم يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. أمتا إمامتا أمتا إمامها تو دربواها تو إر قرآن ثاني القرآن ربي الرسول عليه الصلاة والسلام. يو قرآن نجرا والكتاتان فأعلمهم بالسنة. إني إر حديث بيكو فندرها بؤجأ الرسول عليه الصلاة والسلام. قال ابن القيم رحمه الله تعالى في مفتاح دار السعادة: فقدم صلى الله عليه وسلم في الإمامة فضيلة العلم على تقدم الإسلام والهجرة. إرجم ربي عليه الصلاة والسلام إمام ما كسد صدرك علمي درسا جتشات، صدرك بيكم سادرسا جتشات، إسلام من درسورة، هجران در قدان درسورة، در أسلمون درسورة، علمي قباتشان درس الرسول عليه الصلاة والسلام. وهذا يدل كنسني أكيكا شرف علمي رتي أكيكا خبج علمي قبر رتي أكيكا فإن أهله هم أهل التقدم إلى المراتب الدينية. أهل العلم والركنو تقدم قبو فندربو فمصدر كل ديني كستيجات. أكما كان صدرك علمي رتي وانا كيف الرا. قوله صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه أو عالما أو متعلما. رواه ابن ماجه وهو في صحيح الجامع. الدنيا ملعونة أجاء الرسول عليه الصلاة والسلام. أبارمت رجلا وأني الدنيا كسال أبارما رجلا ذكر ربي ملي نما ذكر ربي كان موهي ذكر ربي كانت آني جاته وتأملي بيكا ملي عالم ملي تكا برسيسا ملي تكا برتا ملي سبرسيس براتو يجو كان ملي الدنيا أبارما ونجي كساس أبارما جاء الرسول عليه الصلاة والسلام. أبارت كان جلا في زكبانو في علمي تديبو قمنا يجو إني قرآن قرأ قرآن قرأ تديبئ إني قرآن قرأ كي موغتي جرو قرآن لفافولي حديث الجماعة ربي عليه الصلاة والسلام قرأت ديبو قمنا إيرا كينيان جنوت كينيان علمي تقرقلو قمنا كان الرتن أكيك جيتشو. روى الخطيب في شرف أصحاب الحديث أن أعرابيا مر وابن مسعود رضي الله عنه يعلم ويحدث طلابه وهم حوله مجتمعون، فقال الأعرابي: على ما اجتمعوا هؤلاء؟ فقال ابن مسعود: على ميراث محمد صلى الله عليه وسلم يقتسمونه بينهم. خطيب البغدادي رحمه الله تعالى كتاب سالا شرف أصحاب الحديث كيست أديس أعرابين توكو جد نمني باديا توكو رفي دربي حال عبد الله بن مسعود علمي برسيسو تجرون طلاب سابرتو تساتها سوتها لجرون طلاب إنسانان نساتي والاتقامنيها لجرنون. أعرابي جمال جد رفي دربو رفي على ما اجتمعوا هؤلاء جركم مال الرتي والاتقامني تارني جد قافته. ابن مسعود مال جد على ميراث محمد صلى الله عليه وسلم يقتسمونه بينهم. قال نبي محمد الرتي عليه الصلاة والسلام والاتقامنيتي هرتارني جدن. قال نبي محمد عليه الصلاة والسلام وانسان آلتسني قودتشو تجرني إذا كان هرتشو تجرني يعني ورد آل ثاني كان هرتك ربنا هاتايشو علمي برتشو الأنجبتو. سفيان الثوري رحمه الله تعالى ما الجنو: ما أعرف شيئا أفضل من طلب الحديث. أني ونم بيكتو كله هنجرو الرجالة كنتئ حديث بربادور علمي بربادور رجل. Akkuma kana maal jedha hamma Sufyaaniin? لا أعلم بعد النبوة أفضل من بث العلم jedhaan. Ani hin beeku erga nabiyyummaatii waan caalaa ta'e hin beeku ilmii diriirsuura jedhe. Ilmii hedduu namaatti facaasuurra waan kana caalu hin beeku jedhe. Tahdiibuu Taariikhu Dimashqaa bakka jedhu irratti odeesse. Gariin salafoota Rabbi rahmataha godhuufi maal jedhu? تعلموا العلم فإن العلم حسنة، ودراسته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة، وبذله لأهله قربة، وهو منار سبيل أهل الجنة، والأنس في الوحدة، والصاحب في الغربة، والدليل في الظلمة، يرفع الله به أقواما فيجعلهم في الخير قادة، وفي الهدى أئمة يقتدى بهم. Jedhu بعض سلفات رب رحمتها godhuufi. Baradhaa ilmii kana, ilmii kana baradhaa. Ilmii barachuun hasanaadha, gaariidha. Diraasaan isaa, qara'uun tasbiixa, Rabbiin qulqulleessuudha. Ilmii irraa fattashuun, qorataa ooluun jihaada, qabsoodha. Barsiisuun, naman barre barsiisuun sadaqaadha. وبذله لأهله قربة. أهل علميتif ilmii kennuun qurbaadha, waan ittiin gama Rabbii dhihaatanu dhiheenya. Inni manaara, calaamaa karaati, ifaa karaa warra jannataati, waan yeroo qophaa itti mukuu bahanu, gooddinyaa namaati. Yeroo qophummaadha kophaatti namni gooddinyaa mukuun qabu jechaadha. Daliila, ragaadha, karaa agarsiisaadha dukkana keessatti. Ittiin Rabbi ol fuudha ummata garii. فيجعلهم في الخير قادة. Khayrii keessatti shufeera isaan godha ilmii kanaan. Qajeelumina keessatti imaama isaan godha ilmii kanaan. Isaanitti hidhatamee deema jechuudha. Maleekaan kunoo isaan qajeelchifti qoochoo sii lafarra afuufiidhaan jechuudha. وكل رطب ويابس. Kulliin waan jiidhaa ta'ee fi gogaa ta'eedha. Dhiifama Rabbiin barbaadaa fi حتى حيتان البحر. Gaayaa kunoo qurxummiin bahara keessaa illee jechuudha. ألا إن العلم حياة القلوب من العمى. Dhagaha, dammaqaa, ilmiin shari'aadha jiruu qalbiiti, hayaata qalbiiti. Jaaminarraa nama fayyisa. به يطاع الله. Ilmiidhaan Rabbiin bulama. وبه يعبد. Ilmiidhaan beekumsaan Rabbi gabbarama. وبه يعرف الحلال من الحرام. Ilmii kanaan halaalli haraamarraa adda baafame beekama jechaadha. Yoo ilmiin hin jirre, kun halaalaa haraamaa akki beekan hin jiru, akkatti Rabbi gabbaran beekuun hin danda'amu jechaadha. فإذا عرفنا فضل العلم وأهله. Gaafa sadarkaa ilmiis barree, sadarkaa ahli ilmiis gaafa barree jenne, علت الهمة. Himmaan keenya ol taate jechaadha. لطلبه. Ilmii kana barbaaduuf yaadni keenya ol taate. والتضحية في سبيله. Karaa ilmii barbaaduu kana irratti kaan of ta'absina, of ittiin fidaa taana jechuudha. ومن أراد معرفة المزيد من فضل العلم وأهله. Namni fedhe beekuu jechaadha daballi sadarkaa warra ilmiidha, sadarkaa ilmiidha beekuu namni barbaade, فليراجع كتاب مفتاح دار السعادة لابن القيم رحمه الله، فقد ذكر أكثر من 100 دليل. ابن القيم رحمه الله تعالى ragaa hedduu 100 walitti lakkaahamu dubbatee jira jechuudha. Waa hedduu achirratti kakaasee jira. Egaa wanti ilmi irratti nu kakaasu danuusaatu jira. Warra waan dhagahin fayyadamu Rabbiin nu haa taayisu. Rabbi dawaa nuuf haa taayisu. Waan himmaa namaa ol fuudhee ilmii shari'aadhaa barachuu irratti nama jannoomsurraa danuu jira ammas beekuudha. Ilmiin يرفع صاحبه. Saahiba isaa ol fuudha jechaadha. Ilmiin shari'aadhaa saahiba isaa ol fuudha biyyuma duniyaatti otoo akiraan hin geenye. وهذه من الثمار العاجلة في الدنيا. Kunis firii gartanii sardamtuu taatirraa الدنيا. فتجد القلوب تتفق على احترام وتقدير وتوقير العالم وطالب العلم. سبحان الله، ni garta qalboowwan kan تتفق kan sii wal galtu garta kabajuu irratti, ulfeeffachuu irratti. Beekaa nama ilmii barbaadu, xalabaa ilmiidha ni ulfeeffata jechaadha. Maaliif caalima ulfeeffachuun, nama ilmii barbaadu ulfeeffachuun maaliif? Limaa yaxmilaanihi min alcilmi alsharciyyi, dhaatummaa namtichaa sanaaf osoo hin taane waan isaan baadhataa jiran sanaaf ilmii shari'aa irraa jechuudha. Akkuma kana aakhiraattis turfacu darajaati, sadarkaan isaanii ol fuudhamti jechaadha. Qaala tacaala: yarfaci illaahu alladhiina aamanuu minkum والذين أوتوا العلم درجات. Warra amane Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sinirraa ol fuudhaa sadarkaa isaanii, warra ilmii kennaman immoo sadarkoolee hedduu ol fuudha jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Sahih Muslim keessatti عن أبي الطفيل أن نافع بن عبد الحارث، نافع بن عبد الحارث، أتى عمر بن الخطاب بعسفان. عسفان bakka jedhamutti عمر itti عمرين استعمله على مكة. مكة irratti shuumii isa godhe. Naafi'iin kana shuumii Makka irratti godhe, Makkaan bulchi jedhee achi kaa'e. Akkasitti Naafi'iin achitti Usfaaniitti dhufe jennaan, فقال عمر له: من استعملت على أهل الوادي؟ Warra dhiibuu Makkaa irratti eenyuun shuumii goote, eenyuun moosiftee jedhee gaafate Cumariin. قال نافع: استعملت عليهم ابن أبزا. Ilma Abzaadhaan irratti alaafii godhee, irratti shuumii godhe jedheen. فقال عمر: من ابن أبزا؟ ابن أبزا jechuun kun eenyu jedhe Cumariin. فقال: رجل من موالينا. Gurbaa attaqamaa keenyarraa ta'e yookaan garbicha keenyarraa ta'e tokko jedheen. فقال عمر: استخلفت عليهم مولا؟ Isaa garba yookaan nama attaqameeyyii irratti alaafi bakka bu'aa goote jedheen. فقال نافع: إنه قارئ لكتاب الله عالم بالفرائض. Bar inni kitaaba Rabbii qara'ee beeka, waajibowwan beekaa jedheen. فقال عمر، achumaan Cumariin jedhe: أما dhagahaqa, dhugumaan إن نبيكم صلى الله عليه وسلم قد قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. سبحان الله، نبيين keessan عليه الصلاة والسلام akkana jedhan: dhugumatti Rabbiin Qur'aana kanaan ummata garii ol kaasa sadarkaa isaanii duniyaa fi aakhiraatti jedhanii, warra ittiin ol ka'u Rabbiin haa taasisu. ويضع به آخرين، ummata garii immoo Qur'aanuma kanaan Rabbiin gadi buusaa, gadi xiqqeessaa jedhan Rasuulli عليه الصلاة والسلام jedhe Cumariin. Rabbi najaa nu haa baasu jechuudha. Caxaa ilma Abi Rabaah, Caxaa ilma Abi Rabaah, darasaa Ibn Abbaas beekamaa ta'e sun, كان عبدا أسود لامرأة من أهل مكة. Garbicha gurraacha ture, qaallittii warra Makkaatiif garbicha gurraacha ture Caxaa'iin. كان أهل مكة يرجعون إليه في الفتيا. Fatwaa keessatti warri Makkaa gara isaa deebi'an, Caxaa'uma kanarraa baratan. وقد جاءه يوما سليمان بن عبد الملك أمير المؤمنين. Dhufe gaaf tokko Makkaan سليمان بن عبد الملك ajajaa mu'mintootaadha Makkaan dhufe. ومعه ولداه، ilmaan isaa lamaan haala isaa wajjin jiran, mootichaa wajjin. فجلسوا إلى عطاء. Gara Caxaa'iidhaa ta'an dhufanii, mootiiniif ilmaan isaa lamaanii wajjin. وهو يصلي. Caxaa'iin kun ni salaata. سبحان الله. فلما صلى، ala salaatee salaata irraa raawwatee jedhu، انفتل إليهم، gama jaraadhaa garagale. فما زالوا يسألونه عن مناسك الحج. Akkaataa hojii hajjii irraa isa gaafachuu irraa hin deemne, hojii hajjii isa gaafatan. وقد حول قفاه إليهم، qolee jaraatti garagalchee jira inni. ثم قال الخليفة سليمان، خليفة mootiin ajajaa mu'minaatu Suleymaan ilmaan isaa lamaaniin jedhe: قوما، ka'aa kaa ijoollee jedheen. فقاما، ka'anii deeman. ثم قال: يا بني، yaa ilmaan kan koo jedheen، لا تنيا في طلب العلم jedheen. Yaa ijoollee kan koo, ilmii barbaadu keetin laaffatinaa jedheen. Ilmii barbaaduu keessatti hin laaffatinaa. Walaa taniyaa fi dhikri, ilmii barbaaduu keessatti hin laaffatinaa, yaa ijoollee koo, hin dadhabinaa jedheen. Subhaanallah. فإني لا أنسى ذلنا بين يدي هذا العبد الأسود jedheen. Inni irraanfadhu allamuu jedhe. Xiqqeenya keenya, mootii ta'a sin, ilmaan koo ta'a, fuulduree garbicha gurraacha kanaatti xiqqoofnee akkanatti gadi gugguufnee teenye gaafachuu keenya kana hin irraanfadhu allamuu jedhe. Hadhaa qabdanii ilmii irraan taa'inaa, yaa ijoollee kan koo jedhen. فالعلم يرفع صاحبه، صاحب isaa ol fuudha ilmiin, ahli isaa yedduutti, ollaa isaa yedduutti, mandara isaa keessatti ol fuudha jechaadha. Wanti ilmi irratti nu kaasu hedduu jira. Uma dhageenya warra fayyadamu rabbi nu haa taa'isu. Waan irraa hafe isaanitti guutanii ta'aliiqa irratti nuuf haa godhanu. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.